In a land of Oromia, dargaggoonni hedduun walitti qabamanii bu'aa mataa isaaniif jecha wal lolaa turaniiru. Walitti bu'iinsa isaanii kana keessattis miidhaa guddaan uumameera. Bu'aan isaas godaannisaa. Ani ifatti qobaatti waan xumurannu qabna. Kanaafiyyuu kootu. Maaloo dhanni? Lokeeshinii asirra jiru laalladhuuti bakka hin seeyee jirtu kottu. Siin booda waan dubbannu waan baay'ee qabna. Maal fakkaataa kun? Aname kanuma waadaan gaafa firii kee argu ta'utu na ajaa'iba. Jaallati sarara manni dheeratiin gaa waadaan kun deema jedhee malee namichi sodaateef miti. Isaa'u waadaa ati gaafa firii keetitti argitu fincaan surree guututu har'a immoo dhiira akkasaa kana dhiira ta'a. Eenyudha kan fincaan surree guutu? Waadaa atis isani jedhe dhiisiiti waan gaarii gaarii qofa dhagahime. Gurruma nama keenyaatiin waan gaarii gaarii achi gadee raawwateet isa gadee kanatti gurra wakka godhee dhaggeeffata. Garuu yeroo nan qabina isin jechaa ture. Firii kee na argitee turte? Ittoon ishee argitee waan simattu natti fakkaatu. Ayi waadaa. Ga'een akkattis tuffatte amma? Waada. Namitti kana waan godhanatu beeka. Waada. Waa'ee namittii sanii anaaf dhiisi. Namicha san anumatu bakka itti galchagaa. Dhiisi waa'ee namittii sanii. Wanta kana dhiisaatii mana soolannee faanatneet waan tokko irraa fuuna. Kottaa. Soolanii koo nama ogummaa keetti qabu argachuu kootti baay'ee isaan gammada. Galatoom anillee akkuma kana. Yeroo hundamee sagalee keetti dhaga'een bullaan
guyyaa falkan irratti dubbana. Maasobdaka yeroo hundayyuu anaa miti kasii bilbilu. Siitu dura naa bilbila malee ansi bilbiluu dhiisuu koo miti. Kanaan booda anatu siif daawwala. Isallee iyyeen cubbuudha garuu takka ofirraa baasaa naasofsisteen beektu. Kana booda waadaa siif gala. Yeroo hunda sin gammachiisa. Naaf jiraadhu lubbuu.